Waan isin dhibu jechuudha. Sa'idoon ofuma Gondariin deeme malee Sumayyaan osoo ayyuun jirtu waan isatti araaramtu miti. Kana dhaggeeffadhaa, qalbeeffadhaa, oduu dhageen dhufeen jechuudha. Sa'idoon ofii joore malee Sumayyaan osoo ayyuun jirtu never never. Na ayyuun immoo har'a barakiinaa ishii fidattee jechuudha. Barakiinaa ishii kumtaala tokko, barakiina ani kan hin jedhu barakiina isa kanaan dura Sa'idoon biteef sana eessa keessa ishee ugdee fixxe moo wayyaatti miicattee fixxe? Duraan inni meeqa biteef? Inni 6 leetirii binneef, leetira 5 fi leetira 1 ishee xinnoon binneef. Hamma kana hundumaa ammasitti fixxe, qicattee qicattee yoo ugdee baay'ee ishee gaawwati. Isa fixxeetu amma immoo leetira 3 fidatte, leetira tokko tokkodha sana. Akkam akkam, isa kanaan duras geessiteetu qoy. Nagaan isiniif haa ta'u, kabajamtoota hordoftoota, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Ani nagaa, bakka jiraattanis hundumti keessanuu baga jiraattanii, baga har'a geessanii. Egaa Sa'idoon gara Gondar deemeetii jira. Gara Gondar, yaa Bahar Daari, Gondar minaamin jedhameera, deemeetii jira. Ayyuun immoo asii kana qopheessitee jirti. Kan akka Sa'idoo rakkate hin jiru. Ol fannisame yookaan hin buune yookaan ol hin baane, gidduutti fannisame jechuudha Sa'idoo. Yookaan murteeffatee ayyuu faana hin baane yookaan murteeffatee Sumayyaatti hin deebine. Gidduudhuma deema. Sumayyaan immoo maal, inni yaadni ishee ammallee bakka ayyuun jirtutti never Sa'idoo faana jiraachuu barbaaddu. Sa'idoo qofumatti barbaaddi. Kan ishii qofa akka ta'u barbaaddi. Qabsoon ishiis kanuma, wal'aansoon ishiis kanuma. Dadhabbiin ishii hammi kunis kanaaf. Amma immoo yoo dhaqe iyyuu jechuudha. Yoo dhaqe, yoo wal arganii jechuun dhaqaa jedhamti dhaqeera. Wal argan iyyuu, yoo simatte iyyuu, ayyuu faana asiin ayyuu kaa'ee asiin Sumayyaa kaa'ee akka jiraatu hin eeyyamtu. Kanaafuu maaliree, Sa'idoon rarra'uu isaarra yookaan ol ba'uu qaba yookaan gadi bu'uu qaba. Filannoo isaati jechuudha. Yookaan murteeffatee Sumayyaa faana ba'u yookaan murteeffatee ayyuu faana ba'u. Allees dhamaatiinsaa akkanumatti bishaan dhuga, dadhabbiinsaa bishaan dhuga malee Sumayyaan tole jettee haadha manaa lamaan mana lamaan hin jiraattu. Hin jiraattu jechuudha. Bakka maaltu argamnaan amma ishii jetti? Maaltu argamnaan tole jettee dhufti? Ayyuu faana masaanuu taatee jiraatti. Hin jiraattu isiniin jedhe bara. Kanaafuu ayyuun illee as keessatti murteeffachuu qabdi isheenis. Ayyuunis barii. Ayyuunis baay'ee gubattee jirti. Gubattee bakka nama bishaan itti firfirsu dhabdee jirti jechuudha isheenis. Nuuroon qabdu. Kanaafi ayyuunis jechuudha murteeffachuu qabdi. Gubii kana keessa barakiinaa ishamoo barakiinaa suuqiidhaa uume yookaas yoo dhabame, yeroo tokko tokko amma hin dhabama, waan tokko tokko dhabame maaliin doorsisuufidha? Maaliin nu doorsisuufi, maaliin Seeyidoo doorsisuufi? Yoo barakiinaan dhabame. Kanaafuu jara keenya, akkoo naafii baadheen jira, argitan ilaala. Akkasitti na rakkistudha. Kanaafuu wal baraaruu wayyuu lama ta'anii wal gubuurra, wal miidhuurra furmaata walii yoo kennan yoo jedhee yaade bara, akka kootti yaade bara kana. Kana natu yaade ilaalama. Boqonnaan qaban, Seeyidoonis aara galfii dhabe. Boqonnaa dhabe. Ayyuunis humaa tokko boqonnaa dhabde. Humaa tokko gammachuu hin qabdu. Nagaa hin qabdu. Kanaaf yoo wal furanu, wal hidhuurra, wal gubuurra yoo wal furanoo jedhee yaade bara nama. Na yaade bakka. Na isheenis maa guggubatti? Mucaa xinnoon kun ijoollummaa kanaan maa xabbasamti, maa huqqatti, maa goggogdi? Kunoo bes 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 jettee olii gaffiigdi. Maaliif gaa zanaan jettu, fataan jettu? Umurii kanatti maaltu ishee guggubee? Umurii kanatti yeroo caammaa ishee qwaa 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 jettu sana, maqaan ishee maal? Ishee heel caammaa jedhamti, heel caammaa sana kaawwattee, borsaa qabattee jecha iPhone qabdi miti iPhone. Na ayyuun jechuudha akkanatti heel caammaa ishii kaawwattee, iPhone ishii qabattee qwaaqash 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 jecha yeroo deemtu ture. Yeroon kun malee gana abbaa ijoolleetti heerumte, wayinee barakiina, wayinee Clorox, wayinee na dhiisee deeme, ati achi darbinaan, ati iddoo kana deemnaan du'a koo awwaala koo iyyuu hin argitu, bakka shirrii guddii. Maaligaa? Jaalalli akkasii maal funyaanii yoo na bahee moo na bahee jaalalli boqonnaa naan kan inni maalidha qoy? Jaalalli naan gammachiisne maalidha? Waan jaalladhe ani harakaan isaa natti hin tolle maalidha? Waa ani jaalladhee na guggubu boqonnaa hirriba na dhubu na amma lubbuu koo baasutti na deemu kun jaalaladha moo? Maali jaalalli akkasii? Singilii wayyuu kanaa wannaa singilii dingilii wayya. Dhugaan sun hin jedha. Maal balaansa? Bara kana keessa namni akkatti guggubatu jira garuu. Bara kana keessa jechuudha. Dhiira isheetti boo'utu heerumtu durbi. Durbi maraatte durbi jechuun baqa durbisi baay'ee qawwaxxeettisi diddeettisi murteeffatteettisi. Na bara akkasii keessa maaltu na gube osoo ana ta'e jechuudha. Dhugaan jedha bara kun jaalala miti. Kuni ani nama jaalladhe jechuudha. Jaalala keessa seenee nama sana bira dhaqee nama sana faana gammachuun qabu taanaan, nagaan qabu taanaan, tasgabbiin qabu taanaan, boqonnaan qabu taanaan, natti hin tolu taanaan maalin jaalladhe reen? Maalin jaalladhe reen? Jaalala miti kaa kun. Kun jaalala otoo hin taane waan biraadha. Ergan achi dhaqee nan rakkadhe taanaan ofii koo jaalladhe hin boqadhu taanaan, nan aara taanaan, hirriban dhaba taanaan, deemee deemee boolla qarqara gahee gahee namni harkisee na deebisa taanaan kun maal jaalaladha ree? Kun maal jaalaladha sun? Na ayyuun yeroo yerootti uftee nuti hin roorrisin. Amma nutti roorriste. Asfaraarra utuu hin taane, doorsisuu utuu hin taane, nutti roorriste. Hin roorriste. Kanaafuu habiibti. Uftee barakiinaan as tawaawwaqiini, barakiinaadhaan nun doorsisiini, barakiinaadhaan nun asfaraarra'iini, barakiinaadhaan nutti roorrisiini, jireenya mataa kee murteeffadhu. An kanaan dura sitti mira. Meeqan sitti baasiin? Murteeffadhu. Bakka ati murteeffadhu. Situ ganaadha. Situ ganaadha. Dalgan farannu. Situ ganaadha. Situ ijoolleedha. Ati akka qilleensarra yoo deemte usirraa hin bareeda. Ganaadha ati. Garuu ati murteeffadhu habiibti. Murteeffadhu siin jedhe. Yeroo darbeetti interview kee keessatti kan Seeyidoo caccaala meeqayyuu na barbaadu na gaafatu jettee turte. Dhugaadhas si gaafachuu danda'u. Waan sitti irra ta'e hin jiru. Baay'ee beautifuliidhaati. Attractiveiidha. Waan hundi keeyyuu moodelii wayiiti ati. Kanaaf abbaan fedhe si fuudhuu danda'a. Abbaan fedhe ana kan jedhe si fuudhuu danda'a. Ammas ta'e gara fuulduraatti si fuudhuu danda'a dhugaadha. Kanaafuu akkasis jetteetta waan ta'eef ati murteeffadhume gubiima kana keessaa bahime an gubattee baraatti. Ela gubattee namas gubde. Gubatteetu namas gubde. Amma fakkeenyaaf rakkoo wayii yeroo dhufee maatii tokko keetti galu nama irra bu'e sana faana maatiin sun hunduu hinuma gubata, hinuma rakkataa jechuudha rakkoo sana faana. Maaliif nama sanaaf jedhanii rakkatu, nama sana faana nama sana fayyisuuf, nama sana wal'aanuuf jedhanii hunduyyuu hin dhiphataa, hin rakkata. Na ati sama akkas taate biyya gubde, nuunillee nu dhiphiste, nu warra ilaalus nu dhiphistee. Achi Seeyidoon gubatee waan gubatu dhabee waan godhu dhabee murteeffachuu dadhabee achi haati ijoollee faana birr jettee akkasiin biraa iddoo meeqa qubattee deemtee fagaattee. Kanaafuu ati murteeffadhu. Ati murteeffadhuti warri ijoollee qaban haa jiraatan. Kalas maal goonare rakkan si galee.